Riyaadi Saalihiin baaba baabu maa yud'aa bihi lilmariid baaba jedhu irra geenyee jirra jechuudha. Baaba 145ffaa irra geenyee jirra jechuudha. Waan Aayishata Aayishaa irraan si odeessaa radiyallahu anhaa Allaan jibbana sirraa fageessu sababaa dalagaa sirraa jaallatu tiyya qaalat anna nabiyya Allahumma salli ala Muhammad wasallim ergamaan rabbii qaala ni jee duuba gaariidha ergamaan rabbii ni je'ee anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergamaan rabbii gaariidha kaana ni ta'e idha ishtakaa yeroo dhukkubsate alinsaan ilmi namaa yeroo dhukkubsate yeroo dhukkubsate ilmi namaa ashay'u minhu shay'iin isarraa ta'e tokko ala dhukkubsate qaamuma isaa kanarraa qaamuma ilma namaarraa wanni ta'e tokko ala dhukkubsate gaariidha aw kaanat bihii qarhatun takkaa yeroo isatti taate madaan tokko yeroo isatti taate aw jurhun jechuudha tokkuma madaan qarhunii jurhiin tokkuma jedhan madummaa isaa wal caalallee qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ergamaan rabbii ni ka'a jechuudha ay wada'a jechuudha qaalaan kun ni ka'a harka isaa ashaara yookaan ni akeeka bi'usbuucihi quba isaatiin ni akeeka haakazaa akka kanatti akeeka ووضع سفيان بن عيينة سفيان الم عيينة الراوي راوي نجده سفيان ترى فسراجنا سبابته qubni isaa bil ardi ardiitti gadi qaba ergamaan rabbii summa rafa'aha eegana ardiirraa quba isaa ol fuudha waqaala ni jedhe bismillaahi urqiihi maqaa rabbiitiinan jalqaba jechuudha turbatu ardinaa biyyoo biyya keenya biriiqati ba'dinaa sababa gorora garii keenyaatiin laaqamaa waan taheef yusqaa yushfaa ay yushfii isaan fayya jechuudha mariidunaa yookaa saqiimunaa dhukkubsataan keenya isaan fayya bi'izni rabbina eeyyama rabbii keenyaatiin dhukkubsataan keenya isaan fayyahii jedha ergamaan muttafaqun alee bukaariin muslim akkasitti jechuudha quba isaa kan ardiitti gadi qabee ardiirra kaa'ee ka'ee Gaariidha eeganaa maal jedha jennaan bismillaahi turbatu ardina biriiqa ba'dina maqaa rabbiitiinan itti qaraa yookaa maqaa rabbiitiinan jalqaba biyyoo biyya keenyaa biriiqati ba'dina sababaa gorora garii keenyaatiin laaqamaa taheen yushfaa saqiimunaa dhukkubsataa keenya ni fayyisa jechuudha. Isaan fayya dhukkubsataan keenya bi'izni rabbina eeyyama rabbii keenyaatiin jedhee akkanatti ruqaatti godha jechuudha. Muttafaqun alee Bukaariin Muslimi achiin waan ati ittiin dhattee dhukkubsataa gaafattu jechuu bar kiniina bittee fi dhaquurraa kana fudhattee dhaquu fi caala. Waan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kaana inni ta'e ergamaa yacuudu kan gaafatu ta'e ba'da ahlihi garii ahli isaa kan gaafatu ta'e ergamaan rabbi yamsaxu biyadihi alyumnaa isa jechuudha gaariidha ni haxaawa jechuudha biyadihi harka isaa mirgaatiin jechuudha ni haxaawa yaquulu ni jedha allaahumma yaa rabbi rabbu nnaas ay maaliki nnaas mootii namaa kani ta'e jechuudha adhab deemsisi yaa rabbi albaasa dhukkuba deemsisi ishfi fayyisi anta shaafici situ fayyisaadha laa shifaa'a illaa shifaa'uka fayyaan hin taane fayyummaa kee male namni nama fayyisu hin jiru yooti nama fayyifte male shifaa'an laa yugaadiru saqama fayyummaa kan booda isaa dhukkuba dhiisee hin baane sirra kadhannaa nuu fayyisi jedhe ergamaan shifaa'an fayyummaa laa yugaadiru jechuun ay laa yatruku ka hin dhiifne saqaman dhukkuba tokkollee ka dhiisee hin deemne akka ati fayyiftu si kadhannahi muttafaqun alee bukaariin muslim fayyumti kun kan dhukkuba dhiisee deemu jira bar dhukkuba kullii toonsaane garii irraa fuudhee garii sii dhiisee deemu jira lakkii fayyas akkanaa mitiiti fayyasa dhukkuba hundayyuu fuudhee deemu yaa rabbi nuu fayyisi jedha. Waan anas ati gaafa dhattee gaa dhukkubsataa gaafattu akkasumaan bira teessee adda addaa qaraan ooliniitiiti. Gaariidha maal haasa'uu qabdaree ati? Allahumma shfi gaari Allahumma rabban naas azhibin baas ishfi anta shaafi laa shifaa'a illaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama jechuu ni qabda jechuudha. وعن أنس أنس الرانسي وديس رضي الله عنه قال قال لثابت ثابت نجي رحمه الله ربي سرى ما رفت على أرقيك meesi wal'aanuu jedhe Anasoon Saabitiin meesi wal'aanuu yookaa gaasi hakkamuu yookaa sitti qara'uu biruqiyyatin wallaansa rasuulallah sallallahu alaihi wasallam wallaansa ergamaa rabbiitiin si wallaanuu gaarii kan inni ittiin nama wal'aanu sanaan si wal'aanuu kan inni ittiin nama hakkamu sanaan si hakkamuu jennaan qaala balaa ee na hakkami jedheen qaala ni jee Anasoon Allahumma rabban naas yaa rabbi yaa rabbii namaa muzhibil ba'asi yaa deemsisaa dhukkubaa ishfi fayyis anta shaafi'i sumatu fayyisaadha laa shifaa illaa shifa illaa ant laa shaafi'a illaa ant fayyisaan hin taane si malee namni nama fayyisu hin jiru shifaa'an laa yugaadiru saqamaa yaa Allahu fayyiinsa kan booda isaa dhukkubni hin jirre yaa rabbi fayyisi jedha rawaahul bukaarii bukaarii tadiisa kana odeessa وعن سعيد وعن سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه قال عادني نغافتي رسول الله صلى الله عليه وسلم nagaafate ergamaan rabbii jedha saadoon nagaafachuu dhufe dhukkuban dhukkubsate keessatti nagaafate faqaala ni jedhe ergamaan allahumma yaa rabbi ishfi fayyisi saadun saadii yaa rabbi fayyis allahumma yaa rab ishfi fayyis saadan saadiin fayyis allahumma yaa rab ishfi fayyis saadan saadii yaa rabbi fayyis rawaahu muslimuun muslim tadiisa kan odeesse kadhaan kun illee argamee jira jechuudha. Waan Abi Abdillaahi Uthmaan ibn Abi Waqqaas Uthmaan ibn Abil Aas radiyallahu anhu annahu gaari Uthmaanoon shakaa ni himate ilaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallama gara ergamaa rabbiitti ni himate waja'an fayya dhaba himate dhukkuba yajiduhu dhukkuba sana kan argu himate dhukkuba sana kan argu jechuudha fi jasadihi qaama isaa keessatti kan argu dhukkuba sanayyuu kan qaama isaa keessatti argaa jiru wayii himate فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii isaan ni jedhe ضع kaa'i yadaka harka kee kaa'i على الذي يألم على الذي isicha يألم laalate sanirra harka kee kana fuudhiiti bakka si laalatee si dhukkubaa jiru sanarra kaa'i minja sadi ka qaama keerraa bakka si dhukkube sanarra quba kee kana kaa'i وقل jedh bismillah maqaa rabbi allahaatiin nan jammara jedhi salaasan gizee sadi bismillah jedhi bakka amma akkaataatti nama ol dhaanani maaraa bar bakka si dhukkube sana quba kee fuudhi harka kee irra kaa'iiti bismillah jedhi gizee sadi وقل jedh سبع مرات gizee torba jedh أعوذ بعزة الله nan maganfadha quwwaa rabbiitti maganfadha jedhi وقدرته dandeettii isaatti maganfadha jedhi من شر ما أجد hamtuu waan an argaa jiru kana hamtuu dhukkuba kana dhukkuba dhukkubsataaru kana rabbitti maganfadha jedhi وأحاذر gaariidha duuba waanin baqadhurraa jechuudha waanin baqadhaa jiru kanarraa isattan maganfadha sittan maganfadha jedhi waanin baqataa jirurraa dhukkuba baqataa jirare رواه مسلم muslim tariita kana odeessa gaari namni dhukkubsatu immoo akkana jechuu qaba jechuudha akkana godhachuu qaba jechuudha dawaan namni dhukkubsatu qabu tokko kana jechuudha. وعن ابن عباس عبد الله ilma Abbaas irraan si odeessa رضي الله عنهما Allaan jibbana sallamaan irraa fageessu عن النبي اللهم صل على محمد وسلم ergamaan Allah قال ni jee duuba من عاد namni gaafate مريضا dhukkubsataa tokko namni gaafate لم يحضره kan isatti hin dhufin أجله ajalli isaa kan isatti hin dhufini kan ajalli isaa isatti hin dhufin jennaan kan ajalli isaa isatti hin dhufin eenyutti isa ni gaafachuu dhaqe sanitti kan ajalli du'aa hin dhufin namni dhukkubsataa gaafate Dhukkubsataa ajalli du'aatti hin dhumne tokko. Ammallee qaxaroo du'aa miti kan inni dhukkubsate dhukkuba dhukkubsate malee. Faqaala kani jedhe cindahu isa biratti sabaa marraatiin gidee torba kani jedhe as'alullaha al'aziima rabbii guddaan kadha rabbal rabbal arshil aziim rabbii arshii guddaa mootii arshii guddaa tin kadha ayyashfiika si fayyisuu namni jedhe ila nama dhukkubsataa malee qadaan isaan keenya tokko nama dhukkubsataa irratti namni dhage kana jedhe illaa caafahu allahu min dhaalika almarad rabbiin isa fayyisu malee nafu dhukkuba inni dhukkubsataa jiru san keessaa rabbiin isa fayyisu malee nafu rawaahu abu daawuda والترمذي وقال حديث حسن وقال الحاكم Haakimoon ni jedhe, Hadiisun sahiih alaa sharxil Bukhaarii, hadiifni kun sahiiha sharxii Bukhaarii irratti je'a. Gaari'a duuba. Kanaafuu namni dhukkubsatu tokkotti yoo dhatte akkanatti qaraate ni fayya jechuudha akkanatti kadhatteefi. Waanuhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ni seene ergamaan rabbi alaa araabiyyin araabii tokkorra ni seene Gaariidha Aaraabii baadiyyaa tokko jechuudha bar. Yacuuduu isa gaafatuudhaaf dhukkubsatee jennaan. Wakaana ni ta'e idhaa dakala alaa man yacuuduhu. Yeroo seene nama gaafaturra yeroo seene immoo ergamaan rabbii aadaa isaarraa nama dhukkubsataa gaafataa jiru irratti ala seene maal jedha beektaa? Qaala ni jedha. Laa ba'asa. Lakkii rakkoon qabdu xahuurun si qulqulleessaa rabbiin inshaallah yoo fedhe dhukkuba kanarraa si qulqulleessaa lakkii homaa ammoo hin jettu jedhaan ergamaan rabbii akkasi nama dhukkubsatu tokkotti alalatti ati lakkii bareedduu jirtaa jedhii jajjabeessi malee hayii dhukkubni kee kun sitti hammaatteetti du'aa jirtaan jedhiin ittuu du'aa Akkasii bar. Kanaafuu nama dhukkubsataa gaafattu tokko gaafa dhattu ayi fayyaa jirta wallaahi bareedduu si jirta maali kun obbo harka kaleessaa miti jechuu ni qabda. Gaariidha rawaahul bukaarii bukaarii tadiisa kan odeesse waan Abi Sa'iid al-Khudri radiyallahu anhu anna Jibriila Jibriiloon ataa ni dhufe ataa ni dhufe annabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitti dhufee faqaala ni jedhe yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii jeen Jibriil dhufee guyyaa kaan Yaa Muha faqaala ni jedhe yaa Muhammad yaa Muhammad jedheen ishtakayta ati hin dhukkubsatte fayyaa dhabdeessa jedheen Nabi Muhammadtu fayyaa dhabe guyyaa san hin dhukkubsate dhukkubsatee jennaan Jibriil gaafachuu dhufee bar maleekaa samiitti isa gaafattisa subhaanallah nuti ummayyu nuti olumaaf ol gaafataa hin jiru yeroo cimu qaala ni jedhe na'am eenan dhukkubsadhee bar yaa Jibriilo jennaan qaala ni jedhe Jibriil bismillah Maqaa Allahaatiinan urqiika sitti qa'a si wal'aana jechuudha. Si akkama. Min kulli shay'in yuziika cufa waan azaa si godhuurraa cufa waan cinqii si godhuurraa sitti amma maqaa Rabbiitiinan si wallaana. Wa min sharri kulli nafsin hamtuu cufa lubbuurraa hamtuu cufa lubboowwaniirraa hamtuu hunda lubbuurraa jechuudha. Aw ayniin hamtuu ija haasidaarraa aw aynin haasidin hamtuu ija haasidaarraallee gaari rabbiinan allahu allahan yashfiika si fayyisa bismillah maqaa rabbiitiinin urqiika sitti qara rawaahu muslimun muslim tadiisa kana odeessu kanumatti qaree jechu achi gaariidha akkasitti gaafatee wal'aanee deeme jechuudha jibriil Waan Abii Sa'iid al-Kudriyyi waan Abii Hureerata Abbaa Hureerarraan si odeessa radiyallahu anhumaa Allaan jibbana isaan lamaan irraa fageessu Abaa Sa'iid irraallee Abaa Hureerarraallee duuba woloofi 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 gaariin annahumaa isaan lamaanii shahidaa Gaariidha duuba jennaani ragaa bahanii ni kakatan jennaani ni kakatan ni kakatan ni kakatan shahidaan asitti kakachuu dhagaa shahidaa ni kakatanii ni kakatanii yookaan ragaa bahanii alaa rasuulillaahi Allahumma salli ala Muhammad sallim ergamaa rabbii irratti ragaa bahanii gaarii yookaan wadeessan jechuutti illee ni fassarama yookaan dubbatan ay haddasaa jechuudha yookaa dubbatan yookaa kakatan yookaa ammoo jechuudha haasawan alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii irratti anna ergamaan rabbii qaala ni jedhe jechuudhaan ergamaan rabbii ni jedhe jechuudhaan dubbatan. Man qaala namni jedhe laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah namni jedhe, wallaahu akbar namni jedhe, rabbi guddate namni jedhe, sadaqahu saddaqahu rabbuhu, isa dhugoomsaa kan ta'e rabbiin isaa, isaan dhugoomsaa kan ta'e rabbiin isaa, rabbiin isaaniiyyuu kan isaan dhugoomse. Faqaala ni jedhe gaari, faqaala ni jedha laa ilaaha illaa ana. Rabbiin namni tokko laa ilaaha illallah gaafa jedhe, qalbii isaatiin namni tokko gaafa laa ilaaha illallah jedhe, rabbiin immoo isa isaan dhugoomsa. Akkam jedhe? Laa ilaaha illaa ana, dhuguma gabbaramaan ana malee hin jiru, wa ana akbar, ani guddaadha jedha rabbiin. وإذا قال وقو قربتش جري لا إله إلا الله وحده لا شريك له، gabbaramaan haqaa rabbiin malee hin jiru, tokkicha haala ta'een shariikaan haala isaaf hin taane nala jedhu. Qaala ni jedha nabiyyiin, yaquulu rabbiin immoo ni jedha laa ilaaha illaa ana, dhuguma gabbaramaan haqaa ana malee hin jiru, wahdii, qophaa kootiyan bichaadha, namni tokko shariika koo miti, laa shariika li, shariikni naaf hin taane jedha jedha rabbiin subhaanallah. وإذا قال وقونيف jedhe garbichi laa ilaaha illa allah, gabbaramaan haqaa rabbiin malee hin jiru, lahul mulku, mootummaan kan saati, walahul hamdu, faaruun illee kan saati la garbichi immoo jedhe, qaala allah ni jedha rabbiin, allah itti qaddarattaga, qaala allah rabbiin ni jedha laa ilaaha illaa ana, dhuguma gabbaramaan haqaa ana malee hin jiru bar, liya anaaf taadha, almulku mootummaan, waliya anaaf taadha, alhamdu faaruun illee anaaf taadha jedhee rabbiin aqarrara jedhan. Gaa isatti afaaniin jette kan rabbiin immoo siif sabachiisa jechu. وإذا قال waggooniif garbichi jedhe laa ilaaha illallahu, gabbaramaan haqaa rabbiin malee hin jiru gaafa garbichi jedhe, walaa hawla walaa hawla, malli waan taane, malli waan taane jennaan, malli waan taane, malli hin taane jennaan, walaa quwwata, dandeettiin illee hin taane gaafa immoo garbichi akkana jedhe, laa hawla walaa quwwata illaa billah, rabbiin malee malli tokko dandeettiin tokko hin taane gaafa garbichi jedhe immoo, qaala ni jedha rabbiin laa ilaaha illaa ana, dhuguma gabbaramaan haqaa ana malee hin taane, walaa hawla walaa quwwata illaa billah illaa bi, malli tokko illee hin taane, dandeettiin tokko illee hin taane anaan malee, naan malee malli tokko illee bakka ga'uu hin danda'u, dandeettiin tokko illee naan malee bakka ga'uu hin danda'u jaa rabbiin. وكان النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbiin ta'e yaquulu kan jedhu ta'e, man qaalahaa, namni sii kana jedhe, fi maradihi, dhukkuba isaa keessatti namni akkana jedhe, summa maata, eeganaa du'e, lam taxcimhu naar, ibiddi isa nyaattu jechuudha. Namni zikrii kana jedhee dhukkuba isaa san keessatti immoo ituu fayyin du'e kasii bara ka'ee maasiyaa wayiituun hojjetin, dhukkuba sanarraa ka'ee waan adda addaatuun hojjetin kan du'e achiin rabbiin wal ga'e, jahannamni isa hin nyaattu jedhe. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديثني كن حسني صحيح جاء gaarii. Hadiisni kun nama saduuqa wayiitillee keessa jira jedhanii, shawaahidaanii hasanun ligayrihiidha jedhan. Baabu istibaabi dabarsi. Baabni kun egaa baaba akkaataatti nama gaafattu, gumaacha nama gaafachuu dhaqxu sanaa gootuu fi gaafa dhukkubsatti maaliif itti goota akkasiin jedhamu si hubachiisa jechuudha. Baabu istibaabi, baaba jaallatamaa ta'uti. Su'aali kadhachuun yookaan gaafachuun, su'aaliin gaafatuudha sitti. Aalal mariidi gaariidha. Warreen namtichaafaa gaafachuun, an haalihi, haala isaarraa gaafachuun baaba jaalatamaa ta'uti. Mee akkamitti jira gaa? Hayya dhabaa sanirraa akkamitti jirtame jedhani. Waan ibni Abbaas radiyallahu anhumaa, Abdallah ilma Abbaas irraa, anna Aliyya ibn Abi Xaalibin radiyallahu anhu karaja, ni ba'e Aliyyiin guyyaa tokko, karaja min indi rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbii biraa bahe Aliyyiin, fi wajiicihi, fayya dhaba isaa keessatti ba'e, dhukkuba isaa keessatti ergamaa rabbii biraa ba'e, dhukkubsataadhumayyuu biraa ba'e ergamaa biraa. Tuwaffiya alladhii tuwaffiya gaari feehe gaari, karaja ni ba'e malee, karaja Aliyyiin ni ba'e, min indi rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, ergamaa biraa ni ba'e, fi wajicihi, dhukkuba ergamaa rabbii, alladhii tuwaffiya fiihi, ergamaan rabbii kan inni keessatti du'e, dhukkuba sana keessatti, dhukkuba gaafa ergamaan rabbii keessatti du'uu sanayyuu Aliyyiin ituma bira taaraqee biraa bahee. Faqaala annaasu, namoonni ni jedhan, yaa abal Hasan, yaa abbaa Hasan jedhan, kun yaa isaati jedhan, abbaa Hasan kun ilma Hasan qaba waan ta'eef, yaa Aliyyi Kayfa asbaha Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam, akkamitti ganamfate, mee akkam bule mee Rasuulli jedhanii gaafatan. Akkam bule gaa'ida Rasuulli? Akkasii bar namni gaafa dhaqee hospitaala nama ciibse dawwalanillee akkam jira ebalu hin jedhanu. Ergamaa Rabbi biraa gadi ba'e waan ta'eefu gaafataa jiran. Qaala, ni jedhe Aliyyiin, asbaha bihamdillah, bulee jira, faaruu Rabbiittiin bulee jira, galanni kan Rabbiitiiti, baari'an, fayyaa haala ta'een, qulqulluu haala ta'een, dhukkubarraa wayyaa'ee bulee, alhamdulillaahi jedhe Aliyyiin. Rawaahul Bukaarii, Bukaarii hadiisa kana odeesse. Kanaafuu atiin nama dhukkubsachiiftullee gaafa namni dhukkuba si gaafatee biluu akkamitti jira jeeka gaaffii bareedaa deebisuu qabda, deebii bareedaa jechuudha. Dabarsin mallee baabu gaari. Baabu maa yaquuluhu, baaba waan isa jedhuuti jechu, man ayasa min hayaatihi, namni garaa murate jireenya isaarraa, namni jireenya isaarraa garaa murate maal jechuu qaba? Dhukkubsate, dhukkubni isaa kun kan ajjeechaa fakkaate, keessatti hin du'u deemaa jechuu garaa murate, gaafa sana maal jechuu qaba namni kun? An Aishata radiyallahu anhaa qaalat sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sagalee ergamaa Rabbiin dhagaye jette Aishaan, wa huwa mustanidun, haala hirkataa ta'een, ilayya, gara kootti. Ergamaan Rabbi gaafa du'u ka'u gaari gudee asiisii laphee isii irratti hirkatee du'e jechuudha. Haala ergamaan Rabbii hirkatee jiruuni, yaquulu, ni jedha ergamaan, Allahumma gfirli, yaa Rabbi naa araarami, warhamni, yaa Rabbi rahmata naa godhi, wa alhiqni, yaa Rabbi na qaqqabsiisi, birrafiiqil a'laa, jama'aa gararree irratti yaa Rabbi na qaqqabsiisi, jama'aa gurguddaa, jama'aa gurguddaatti yaa Rabbi na qaqqabsiisi jedha ergamaan. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslim. Ergamaan Rabbii gaafa du'aa kana kadhatu garaa murateera, du'uudhaa ka'eera bakka. Dhukkuba isaa, dhukkuba kanaa nan fayyaa jechuu ergamaan Rabbii hin beeku jechuudha. Maaliif? Nan du'aa malee fixatee jira. Akkas jedhee du'aa kana kadhate jechuudha. Waan haa qaalat ra'aytu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii nan arge jette Aishaani, wahuwa bilmawti, wahuwa, haala ergamaan Rabbii jechuudha. Gaarii, wahuwa, haala ergamaan Rabbii, bilmawti, sakaraa du'aa keessa jiruun, ergamaan Rabbii haala sakaraa du'aa keessa jiruun, indahu, isa biratti, qadxun, weelkaa wa'ii kan jiru, fiihi, weelkaa sanaan keessatti immoo, maa'un, bishaan kan jiru, qodaa wayiitu immoo ergamaa Rabbii bira jira jette Aishaan. Qodaa sana keessa immoo bishaan wayii jira. Wahuwa, ergamaan Rabbii haala, yudkhilu yadahu, harka isaa gadi galchuu, harka isaa gadi galcha qodattii keessa, fil qadah, qodattii saniin keessa harka isaa gadi galcha, yookaa jookii ta'uu dandeessi yookaan moorqaa ta'uu dandeessi gaa. Summa yamsahu, eeganaa haala haqatuun ergamaan Rabbii, waja'u, fuula isaa haqata, bilmaa'i, bishaaniin fuula isaa haqata jechuudha. Gubaatitti hammaatee dhiira. Summa yaquulu, ni jedha, Allahumma, yaa Rabbi, a'innii, na gargaari, alaa gamaraatil mawti, fitinaa du'aa irratti yaa Rabbi na gargaari, duuti fitinaa qabdiiti, fitinaa du'aa irratti yaa Rabbi na gargaari jedha ergamaan. Aw sakaraatil mawt, takka sakaraa du'aa, cinqii du'aa irratti yaa Rabbi na gargaari gaa jedha ergamaan Rabbi. Rawaahu Tirmidii, Tirmidii hadiisa kana odeesse. Isa kanaafuu namni yeroo du'uudhaa ka'u, namni garaa muratee dhukkuba koo kana keessatti boodu waan jira jedhe, ayyee kana kana dhaalu, ebelu kana dhaalu, ebelu kana dhaalu jedhee dhaammatuurra zikirii kana jechuusaa barbaachisaadha jechuudha. Gaariidha. Dabarsi, dabarsi. Gaarii. Baabu istihbaabi, baaba jaallatamaa ta'uti. Gaari, insha Allah mee bakka kana bullaa. Wasallallahumma wasallam alaa nabiyyinaa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'iin wa billahi tawfiiq.